Haloo. Salaamu alaikum. Qophooyte? Haa, waan sin jedhu. Anillee qophaa'e amma ba'uuf deema. Meeshaa waa takka hin fudhatin fee yoo shaanxaa kan kee fudhatte malee waan takka hin fudhatin laal waan takka hin fudhatin. Ee jaartiin rafaa jirti ollaan illee hin beekaa akka yoo xalabaa badan waa fudhatanii badan booda naman nu qaba. Qophaa ilaa suuta jedhe akka ijoolleen sin arginetti illee warri an bira dalagu rafu jira. Haga isiin raftu kana deemnaati akka intaloolleen sin agarre suuta jedhi meeshaa wayii harka qabadhuuti. Akka meeshaa waan tallaajaa wayii faa fuudhe akka nama madbaka deemutti wantii godhe ilaal bayi suuta akka nam tokko sitti hin naqqaanetti. Hayyee uummanni hidhatti nu fixa laali uf eegi feestaala takka lafaan fuudhin huccuun haa badduuti ta biraa bitanna waama takka hin fuudhin hayyee. Waama takka hin fuudhin laala qullama kan kee bayi boorsaallee waan gootu. Baaltoo boorsaa keessatti baaltoon mari boorsaa akka namni tokko hin agarretti. Baaltoo gizee ulaa alaarra geette ulaa alaarra geette. Gizee ulaa alaarra geette gizee alaa ulaa alaarra geette godhatta baaltoollee dhoysi. Akka nam tokko sin agarretti ijoolleen daa'imnilleen ijoolleen isaanii waa beeyte akka ijoollee teennaan seeyiniiti dhoysi jabaadhu hayyee nagaatti. Hayaa nagaatti. Ka'ee deema amma. Yaa Rabbi na baasi ati. Yaa Rabbi na baasi. Yaa Rabbi na baasi. Intaloo tana yaa Rabbi natti hin kaasin. Yaa Rabbii kiyya. Rabbii baara nu baafte. Atummaan na baasi tana. Sabar, sabar. Yoo nagattee sila yaa rabbii kiyya nagattu nuuf yoo yaa rabbi yoo na qabani way na qabani silaa na qaban yaa rabbi. Makiinan gama deemtu sun ta intaloon bira dalaguu fakkaatti. Beektaa gadillee baheen beeku. Gadillee baheen beeku. Garuu ammoo taargaan natti hin mul'atu malee makiinan deemtu sun makiinaa intaloo sanii ta'uu dhabde. Kalaas kalaan nutti dhufan na fakkaatti wallaahi nutti dhufan. Nu Mee dhufan kaa. Nutti hin dhufan nun argani beektaa bakki toon sun dirree. Gara eedana Hin dhokanna hin dhokanna hin dhokanna bakka itti bullu hin barbaanna. Waan siin jedhu magaalaan nurraa fagoo jirti beektaa. Biyya tana bineensi hin jiru. Wanni nu nyaataan jiru yoo namnummaa namni nutti dhufe malee. Rabbi nama nurraa haa qabu. An amma mana intaloo saniitti mallaqa illee gatee ba'e beekta. Mallaqa kiyyallee waan dalagadhe waan amata sadi dalage mana san keessatti dhiisee dhufe jarjara kan keeti jecha si qaban jedhee osoo fiigu. Yaa Rabbi kiyya akkam taana reetu? An amma akki ta'u osoo kiyya achi deebi'ee mallaqa san fuudhee hin baya. Intaloon sun hirribaan kaati gisee kanatti hojii. Laa intaloon sun dhiftu si ajjeefti. Yaa harki dalagatteeti itti baata maallaqa. Ayyee. Ofirraa dhiisi. Kan osoo kiyyaatti deebi'ee Laa, itti hin si asi si dhiisee si dhoysee dhaqee ofii kiyyaa fuudhee dhufa mallaqa Laa sana. hin deebitu achitti. Hmm? Achitti hin deebitu. Silleessu namichi. Gadi bu'i, gadi bu'i, gadi bu'i, gadi bu'i, nu argani. Hin dhufannu. Gadi bu'ee akka namni nu agarretti gadi bu'iiti taa'i, akka namni tokko laal nu agarretti maaseetu osoo atillee huccuu gurraattii akkanaa uffatte namni nu argu. Amma baaltoo kan kee kanaaf namni nu Baaltoo arga. kiyya kanaaf Ee, baaltoo kan kee kanaaf namni nu arga. Nu argani yoo. Maaluma. Yoo amma namitti sun nu bira kutte. Namni biraa waa nun argu. An amma kana guutuu dalagee birrii xiyya akkamitti achitti dhiisee deemee, achitti dhiisee biraa ba'ee sababa kan keetti gate. Dalagattee argatte. Dalagattee argatte. Kiyya kanaa sii qooda kalaas. Ani waan amata jahaa dalage fuudhee baheeraan. Kiyyuma kana amata 3 adda fudhanne. Adda fudhannaare. Adda fudhanne. Atillee miidhamtaree waggaa 3 Hin guutuu miidhamu. waan dalayde gizee naa kenni. Wayi si naa caalaa, obboleetti tiyya naa caalaa. Garuu malleen ilma namaa hin caalu Ilma malee. namaa hin caalu. Hin caalu malee, ani mallaqa kana beekta akka itti faajee intaloon tun halkanii guyyaa na rakkifte. Laa. Ah, gizee kaan ijoollee ol fuudhi naan jetti, gizee kaan irraa dhiqi naan jetti. Gizee kaan ibiddarra dhaabadha, gizee kaan mana haadha, gizee kaan daaqaa massa'i, kana nazzafi, kana nazzafi. Na darartee amata kana guutuu waan akkana dalage kana intaloo tanaa dhiisi, intaloon ima milkooytee iyyuu. Laa. Du'aayii qabdi iyyuu intaloon maal Waa'ee tuni. qabdi baasuu fi hambifatteeti. Haa hambifattu, addunyaaf jecha hin boo'ini, kama isii jalaa yoo Rabbi nu baase nuti waan qabnu adda fudhanne. Waan naan jette wayi beeyta. Amata 10 har'aallee atasuma dalaydaa warra kee bira dhayxu naan jettu, wannummaan ani asii manna jedhee mana xalabaa kanaa bannu malee jiruu hin qabnu jedhee an sitti himee fi ati waggaa 6 achi jirtaami. Waggaa 6. Ani waggaa 2 kana waan xiqqaadhaati. Amata 10 malee asii hin baatu naan jettu. Dallaalummaan kun gisee akkanatti na gurguratu. Rabbii kaaliqa kanan sodaatu. Hin sodaatu, maa dallaalli maal sodaatis? Dallaalli nama gurgurata, foon namaa nyaataati. Foon ilmaan Oromootiitii fi ijoollee Itoophiyaa asuma keessatti nyaachuus hin jiru. Yaman Ani sana namichi sun osoo Itoophiyaa galee maal Oromiyaa keessatti namni walitti qabsaa jedhanii namichi 3 amata 3. Hai, waan amata 3.